Viidiyoon ashitaadhaa maal ibsaa biraa gooti? Isinii gara ibsaa biraa maaluma gootiyu akkamitti dhaquu dandeesse ibsaa bira? Sanuu viidiyoo qaama qullaa maal gooti isa biraa akkamitti dhaquu dandeesse? Hamzaan akkamitti itti erge isatti? Ibsaan eenyurraa argachuu dandeesse? Kanala. Haaya, quba qabdaa waan inni naasoo jiru kanarraa. Simbaanaar. Intala bitcoin. Aboota baa irra kaatte. Samaalu ol seenta duuba kan dubbanne deem bahi bu'i gad. Bu'i deemi. Isinii gala. Warreen waa'ee ibsaan haasa'uu ture quba qabdan ani ibsaan barbaadu jira. Ibsaan ani ijee ibsaan ni beekta ibsa irratti ergime ibsa irra share godhi. Ibsa irra share naa godhi mee. Ibsa irratti naani ijee ibsa irra share godhi. Ibsa irra share godhi. Naa fiduu didee waan ibsumaa war. Ibsaa abbaa jaalalaatii miti. Abbaa jaalalaan baanoon. Huzaifa. Huzaifa mee ibsaan eessuma jira yaabo. Ibsa irratti na erga ibsa abbaa jaalalaatii miti. No, ibsa abbaa jaalalaatii miti. Makfiraa ni beekta waan hin raasoo jiru yoo beekte qofa ol seenta laal yoo hin beekne akkasuma gabbu'i akkasuma darayaa teetillee gadi hin businii gabbu'i. Sii gala. Takkitti yoo bitti maaliif na deebista duuba akkasuma darayaa teetillee gadi hin businii gabbu'i. Qashin haadharaa maal nama arabsite? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal nama arabsite? Kamtu haasa'u jiraa yaa? Qashin haadharaa yoo karaa deemtu akka fudhadhe geet bakti. Bakti akka nama hin jiru. Uff. Uf gaafadhu ufti baafadhu. Eenyutti haasa'u jirti Assalamu jedha? alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saree saree deemi. Eegi mee tana tana Saree akka afaan nama hin beekne. akka nama hin jiru. Ee, Sakina. Of gaafadhu qashin ufti baafadhu. Haya. Sakina. Maal jette? Maal jette? Nin beekaa tiriisa eenyu akka isin taate Sakina beebeedha. Sakina eenyu maal jettaniin ta waan akka qaama dibatan gurgursani. Maal jette Sakina? Laal laal Sakina anaa miti namni ati sagarratti sagaleetti jijjiirrattee ol dhuftee waan biraa jettuun baalagee. Ati nama guddaadha nama ilmaan qabu haadha ilmaaniiti. Ani biizinasa keettis seenne wanni ol baatee na arrabsitu maali? Maaltu si na arrabsiise? Moo tiktooka haaraa xiqqoo tana banattee ol dhuftee abseen nan beeku jetteeti. Ammanaa ati galtuun si beeka bakka ati galtuun si beeka. Soo hin jarjarin kanaafuu bakka hundatti akka namni sagalee nama sagalee hin beekne namni sagalee namaa namni hin beeknetu ol bee nama arrabsa. Najisa. Okay, itti fufeeti makfiraa. Tiktooka tiktooka maqaa namaa banattanii sagaleedhaan isin beekna. Sagalee teetiin maqaan kan keessarra jira sagalee teetii wajjin na abshaklak. Okay, waan inni raasoo jiru si galee makfiraa. Gadiin si darba laal yoo hin beekne atummaan if darbi takka dafi yoo hin beekne. Namni dubbii Ashitaatii fi Hamzaa quba qabdan qofa akkami viidiyoon Hamzaa biraa ba'ee viidiyoon Hamzaan Ashitaan Hamzatti ergite Hamzaa biraa ba'ee ibsaa bira gaheera. Ibsaa warri beektan hundi keessanuu itti naa ergaa dafaadhaan isin jee ibsaa abbaa jaalalaa hin baanu. Ibsaa mucaa Saawud Arabiyaa jiru san hin baanu. Isinii gala. So itti naa ergaa warri beektan kaan immoo warra dhimma kana beektan qofaat ol seena. Isinii gala. Dhimma kana warra beektan qofa warri dhimma kana isin hin beekne isin hin ilaallatu hin seenina natti illee hin ergatina. Okay, maafiraa maafiraa itti maqaan kan ka'e itti fufi. Akkasuma Maafiraa fincarraa kana. Eh? Eenyuti? Ibsa irra share godhaa mucaa Saawud Arabiyaa akka nama rabsan hin beektanii? Aboo gabbuu nurraa maalumaas kubbaa qaf qaf waa gootisa mana daansii moo diiskoo dhufte seeti. Okay, naahili naahili itti fufi. Naahili warri quba hin qabne dhimma kana viidiyoon sun akkamitti mucaa san bira akka dhaqeen baruu fedhan. Walumaa galatti viidiyoon Hamzaadhaa akkamitti mucaa san bira akka gaheen baruu fedha. Sinii gala akkamitti akka dhaqe mucaa san bira. Namni gartee iccitii viidiyoo qaama keetii ati friendiin danteessii ergite akkamitti qaama sadaffaa bira dhaquu danda'edha. Jaartii san teeta godhachuuf deemtu, intala fuudhuuf deemtu, intala qaadhimattee jirtu, intala garaa keessaa bultii hojjaaru deemtu akkami viidiyoon isiidhaa si biraa ba'ee silkii keetirraa deemee Kaayiroorraa kiiloomeetira 4000 deemee Saawud Arabiyaa dhaquu danda'e? Kana wanni nan if gaafachuu jiru. Kana mucaa san naa yaamaa wanni isin hin jeefis kana. Isinii gala. Kanaa jechuu. Wanni nan naa yaamaa mucaa jeefis kana. Warri hin beekne deemaa barbaada mucaa san nu. Share irra godhaa warri mucaa beektan. Warri kaan immoo usaa obsaan dhaggeeffadha. Waliin dhaggeeffanna. Hayyee ke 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 66 maaltu maal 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 harkaa qabda? Distii dhiqaa natti naa ta'inaa haa distii dhiqiin haa distii harkaa qabaatte wanni shiboo lafa kaayi takka. Okay, firoo firoo maal irraa quba qabdaa ol seente? Waa takka quban qabu waan. Duba maal ergatta maaliif seente? Hayideem gabbuu egaa jala taa'i yoo hadeemii galii rafi. Okay, ati yoo takka akka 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 66 tun. Aboo munaa wanni inni dhufu jira wayinumaa. Okay, namni afaan Arabaa ergatte kun ergatte afaan Arabaa kun kottu seeni. Kottu seeni. Namni dubbii kana irraa quba hin qabne nutti hin ergatina. Warra dubbii kana irraa quba qabdan qofti hin ergadhaa. Warri dubbii kana irraa quba hin qabne usaa dhaggeeffadhaa. Sinii gala. Okay, afaan Arabaatiin maal jaaga? Hayaati. Assalaamu alaikum. Hayaati jaaga. Hayaati. Hayaati muhaay maal jaa? Afaan Arabaa dubbista. Hayaati hayaati moo hayaatak jaa jireenya kiyya keetii miti jaa maqaan kiyya Haya akkasii. hayaati laa hayaatik. Ee, dhugaa keeti, jireenyi kee kiyyaa miti. Waa'ina nama dubbachuu jiru kana irraa quba qabda moo irraa quba hin qabdu? Yoo irraa quba qabaattu jiraatte tafata bayyanu naa godhi. Dafi. Dhagee haa dhagee, waan kana keessa maaliif baruu feete ati? Nuti maaltu nu galcha? Kun dhimma nu ilaallatu garuu. Ee, nu laallata. Maaliif nu laallanne? Maa miidiyaa irra nu fidan? Maaliif Maaliif dhimmi akkas isaanii beekaa? Maaliif hoggaa duraa as keessa baha dhimmi isaanii maaliif bahuu danda'e? Akkamii bahuu danda'e isaan lamaan jidduudha? Maaltu baase? Isaan jaarsaa jaartiidha. Isaantu ammallee waliin jira. Kun dhimma nu ilaallatu miti. Sila ajandaa topic waan biraa nu gaffide akkam jaa? Akkam jettaa? Das hin jiru. Topic biraa si jijjiiru. Topic si jijjiiru. Ajandaa biraa naaf hiddaa? Jechuun jarri kun jaarsaa jaartiidha. Amma waliin jiran baa. Ani finne bar kun Hamzaan bara as jala jira. Abbaan dhimma Hamzaan as jala jira bar invite godheetiin ture. An silaa gaafachuun fedhe kun Hamzaan si dhaggeeffachuu jiru. Hamzaan kas jala jiru kanaa bar. Maaliif jennaani Hamzaan amma biyya kana takkaan ilma adeera maal kiyyaati. isin mudatee? Maaliif TikTok irra dhufuun isin feesisee? Ol galchiillee ol galchi waliin gaafannaa ol galchiin Itti Hamzaa ergeetiin ture. Kun faana as jala bifaan jira gaafadhu kun Hamzaan kana. Kunoo ni dhagaa gurraan si dhagaa. Hamzaan as jala jira, obboleessa keenya as jala jira. Garuu akka nama tokkotti bultii tee jabeeffachuu qabda malee gabbaasuu hin qabdu. Hawaasa duratti gabbaasuu hin qabdu. Akkamitti maaltu maal isinitti heedha? Yoo inni gartee dhiisaa waan kana bultii biyyaa aboonarraa dhiisaa hin dubbatinaa jee cal janna nuti. Garuu akkamitti Kaayiroorraa kiiloomeetira 4000 deemte Saawud Arabiyaa dhaqe? Absee maal haasawaa jirtaa? Waan inni haasawaa jiru quba qabdaan ni beekta. Hamzaa Hamzaa kottu please. Waan inni haasawaa jiru tolchitee beekta. Waan itti si arrabsuu jiran dhimma isin jaarsaaf jaartii itti arrabsuu jiran maaliif isin arrabsan? Maali sababni? Maal balleessitaniiti? Isinii gala namni akkanuma lafaa ka'ee namatti hin duulu. Yaa maqaa keessanillee yaani maqaa akkanaa kana ofirraa haquu qabdanii dirree ba'anii Namni dubbata gabbee maqaa isin kana warra ofirraa haqaa. miidiyaati. Isin lamaanuu warra miidiyaati. Jaarsaaf jaartiidhaan hawaasa miidiyaa fayyadamu keessaa tokko. So isin hawaasni keessa warri miidiyaadhaa kun yeroo ol bahee maqaa keessan tuqe waan hin taane yeroo tuqe nuti immoo akka nama tokkotti maaltu waan kana gartee isaan kakaase? Maaltu nama hawaasa kana isaan irratti kaasuu danda'e? Jennee gaafachuun dirqama erga miidiyaa irra takka gad dhuftan. Arrabaa miti Dhugaa bara kana kana yaada bareedaa kaastee innillee silaa waan kana gabbee miidiyaa irra gabbee maqaa kana ofirraa haqee bareedaadhaan jaakka kayyatti yaadni ka yaada bareedaadha. Maaliif ilmi namaa Hamzaan as jala jira. Hamzaan as jala jira. Hamza. Lakki. Yaa as jala Kunoo bara jiree. khalaas ijoolleen ayyitu ati maal gootaa naan jee bara ati maal gootaa. Hamzaa kottu ol Hamzaa na seeni. dhagaye. Lakki. Dhoo dhiisi dhiisi lakki. Hamzaa.